السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجم تو طاف جار سمتوني هر دفتوني برسي سارو ما بي الحمد لله خاني نغا كوت نغا ني هي انجال الله ان كبجارا باك جرت مرس نغاو داوتون كي فيديو راخن كيسات وني ني سمبرسي سو حال واتساب بي ابار بادني اكسمو ايمو بار بادني اكسمو ميسنجر ابار بادني غوت مان غوت طلفو دنداي سن ني سمبرسي ميسيج نم سن ما فولي بري سو غوت مان غوت تي حال بلبل كيسن رات ميسيج سن سني فدو فيو تشودا سني گله ميسيج نم سني غوت مان غوت تي ارغو دنداي سن چودا waan namni barreessuuf jee waan namni sun ammoo asii achi barreessuuf jee guutumaan guututti haala miseejii isaanii guutumaan guututti to'achuu dandeessan jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyya aappii kana gabbuufattanii itti fayyadamuudhaaf as Google Chrome keessanitti galtanii achi booda bakka sarchii kana irratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda sarchii goosiftanii achi booda haala kanaan sinii fida jechuudha. Asirratti michuu joobis .com kan jiru yeroo tokkoof kiliikni gootu. Hayyee daawwattoon kiyya achi booda haala kanaan asitti isin fidaa asirratti ikoonii sarchiin jirtee asirratti kiliikni gootanii achi booda bakka sarchii kana irratti jechuudha miseej jettanii barreessitanii haala kanaan miseej jettanii sarchii goosiftanii achi booda haala kanaan suuraa kana isinii fida jechuudha. Suuraa kana irratti yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suuta gadi deemtu suutumaan gaduma deemtu amma gadumaate jalarratti jechuudha qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii nama ittiin hordofuu dandeessan astu qabuufadhaa kajoo fuulduratti daawunlood kajatu nuyirtee daawunloodii gootaniitti aappii gabbuufatan jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyya aappii yeroo gabbuufatan aappiin haala kanaan isiniif banama asirratti nakistii ni gootu ammallee nakistii kiliik ni gootu achi booda aappiin kun haala kanaan isiniif banama jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif banama jechuudha. Haala kanaan imeelii fi paaswoordii isin gaafata jechuudha. Amma isin wanti gochuu qabdan jechuudha as jalatti Google kan jiru irratti kiliik ni gootu. Achi booda haala kanaan imeelii keessa ni baasa imeelii keessa irratti kiliik ni gootu. Achi booda ibsaan xiqqoo eeggattu. Hayyee daawwattootaan kiyya achi booda haala kanaan appilikeeshinoota hunda isiniif baasa jechuudha. Isin amma jechuudha appilikeeshinii xalafuu barbaadan hunda raayitii itti banta jechuudha. Fakkeenyaaf waatsaappii xalafuu yoo barbaadan ammallee dabalataan iimoo xalafuu yoo barbaadan ammallee dabalataan miseenjiraallee xalafuu barbaadan haala kanaan raayitii itti bantu ammallee telegiraama xalafuu yoo barbaadan haala kanaan raayitii itti bantu jechuudha. Isin yoo barbaadan waatsaappii qofaa xalafuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo iimoo qofaa xalafuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo walumarratti haala nama isinitti agarsiisa kanaan jechuudha. Hundumaayyuu guutumaan guutuutti xalafuu dandeessan jechuudha. Garuu appilikeeshinii xalafuu barbaadan tokko jechuudha iimoo haa ta'u waatsaappii haa ta'u miseenjiraa haa ta'u telegiraama haa ta'u haala kanaan raayitii itti banuu qabdan jechuudha fuuldura isaanii jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha appilikeeshiniin gaan raayitiin isaanii cufaadha jechuudha. Garuu isaan amma xalafi kana hunda raayitii itti banatan jira jechuudha. Isinilleen haala kanaan raayitii itti bantu. Yeroo haala kanaan appilikeeshinii xalafuu barbaadan hunda raayitii itti bantan jechuudha. Asirratti iskiippii yookiin raayitiin jirti jechuudha. Raayitiirratti kiliik gootu. Hayyee daawwattoon kiyyaa egaa haala kanaan appilikeeshinii xalafuu barbaadan hunda raayitii itti bantan jechuudha. Amma booda jechuudha miseejiin nama sanii guutumaan guututti jawaala keessan irratti isiniif dhufa jechuudha. Miseejiin namni sun asii achitti barreessuu miseejiin namni achi as barreessuuf jira jechuudha guutumaan guututti to'achuu dandeessa jechuudha jawaala keessan irratti isiniif dhufa jechuudha. Garuu asirratti wanti beekuu qabdan tokko jechuudha appilikeeshinii kana jechuudha jawaala nama hordofuu barbaadanii sanirratti gadi buusuu qabda jechuudha. Akkasuma jawaala keessanirratti illee gadi buusuu qabdanii akkasuma imeeliin ittiin banta sunillee imeelii tokko ta'uu qaba jechuudha. Sinigalee imeelima tokkoon kan jawaala isa keessanirrattis jawaala nama hordofuu barbaadanii sanirrattis kan ittiin bantan jechuudha. Sinigalee achi booda alaaxul miseejii nama sanii to'achuu dandeessa jechuudha miseejii guutumaan guutuutti.